Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam ooltan daawwachoota keenya kabajamtoota biyya hunda keessa jirtan, nagayaa fi fayyaa naaf qabdanii? Anis alhamdulillah. Har'a waan bareedan isinii dhiyeessa jeetii yaadee. Wanni bareedan maali yoo jettanii, haala itti fuula, yaani namni haala itti fuula isaa naddafatu jechuudha, kaa'u qulqulleeffatu jechuudha. Taaba yeroo dheeraa boodan akkamitti fuula keenya qulqulleessinaa? Karaa hedduu jira, sanirraa an kiyyan isinii ibsaa jechuu. Maal yeroo duraa maaliin fayyadam, maaliin, saamunaa akkamiiniin dhiqadhaa? Saamunaa akkanaatiin dhiqadhaa. Kunoo saamunaan ni beeksisa asirratti. Saamunaan kun bareedaadha. Fuula kiyyaa wajjiin haalan deemee jechuu. Saamunaan kun fuula kiyyaa wajjiin haalan, yaani haalan naa tahee bareedaadha. Saniifuu kanaan hin dhiqadha. Ani yeroo hunda saamunaa baatii sadii sadiitti takkaa'u, baatii jahatti illee ta'uun hin jijjiira. Amata guutuu saamunaa takkaan hin taa'u jechuu. Maaliif? Qaamni keenya itti barata, adapt godha. Saniifuu product kireemaatis yoo tahee, shaampoos yoo tahee, waa hunda waan jechuun عناية بالبشرة jaaniin takkaa'u qaama guutuu itti uf eeydu takkaa'u dibattus dhiqattuunis yoo tahe, dirqama baatii afur afur shan, ati baatii 3 irraa haga baatii 6, kanaa ol yoo dabree qaama keenyatti adapt godha takkaa'u itti barataa. Saniifuu yaani jijjiiramni guddaan inni nuuf fidu hin jiru jechuu. Saniifuu baatii sadii sadiitti takkaa'u baatii jaha jahatti saamunaa yeroo kunnarraa dhumerraa nawcii biraatiin dhiqadhee, san booda yoo kana haalan fedhes itti deebi'a. Baatii 3 illee taatu kabraa fudhadhee, takkaa'u baatii takka illee taatu kabraa fudhadhee, yaani gap godhuun qaba akka qaama keenyatti hin baranneefi jechuudha. Hayyee, kana fakkaataa kuni saamunaadha. Saamunaan an fayyadamu jechuudha. Furshaaniin saamunaa kana fayyadamaa. Bismillah. Takkaa'u harkaanis uumaan qabu jechuun fuuluma dhiqannaan saamun mateen dirqama saamunaa kana ta'uu hin qabu, saamun mateen fuula dhiqannaa jechuudha. Erga saamunaa kana dibadhe boodaan jihaaza kanan, maashina kanan fayyadamaa. Jihaazni kuni haalan bareedaa, warra dandeettii qabee fidatu bareeda. Chaarjii godhama asitti, bakka tanatti chaarjii godhama. Baatirii ni jira garuu chaarjiitii wayyaa jechuudha. San boodan kanaan qabsiisna. Yoo ida'uu feene asitti kanaan idaanaa, yoo irrisuu feene kana irrisnaa jechuu. Hedduu masaaja nu godha, akkasumatti xurii nurraa baasaa jechuudha. Eeywa, akkanatti masaaja nu godhe jechuun raddamawiyyaa takkaa'u wanni dhiigaa, seelii dhiigaa nu keessa facaasaa jechuu, haga fuulattis fidaa jechuu. Akkas ta'e jechuun fuulli keenya hayawii qabaata, takkaa'u fuulli keenya jiraa ta'a. Jiraa jechuun yaani fuula nam tokko tokko hedduu dadhabaa takkaa'u wanni dhaani jiraami. Aksiin isaa maali? Jira, yaani bareeda, diimina osoo hin tahin bareedaa jechuu, kan nama harkisuu tahaa jechuu, yeroo dhiini bakka hunda gahe akkasiimi. Saniifuu kun akkasuma masaaja nu godhaa, xurii nurraa kaasaa, xurii haalan nurraa kaasa, haalan bareedaadha jechuu. Kanaan akkanatti fuula dhiqadhaa jechuudha. Kana hin qabnes humaa harkumaan dhiqanuu, harkaan hin dhiqadhan ture, kana dhiyuma tanan fide. Fuula kiyya dhiqadheetiin dhufee jechuudha. Farqi inni beeksisaa yaani wasakha hedduu wasakha illee hin turre, garuu yaani jijjiiramni ni jira jechuudha. Vitamin C dibaaf. Vitamin C jechuun hunoo laalaadhaan ni mul'ata. Ka bitatuu barbaade kana dura jihaaza kana namni bitatuu barbaade biyya Arabaa keessatti kaa'uu, keessafuu Suudii keessatti hedduu rakishaa, hedduu qaaliillee miti. Meeqa ni beeytanii? Qarshii 55, riyaala 55 akkan. Vitamin C fayyadamaa jechuun vitamin C kiyya kana fakkaata. Aynata lama sadii qabaa, an kanan keessaa fayyadamaa jechuun kun خفيفة, yaani furdaadhaa miti, akkasumatti haalan bareedaa, dhugaa jijjiirama guddaadhaan itti arkee fuudhetiniin fuula kiyyarra dibadhaa jechuudha. Bismillah. Dibadheetiin ati daqiiqaa 10, daqiiqaa 5 fuula kiyyarra dhiisa akka goggogu. San boodan ergan kana dibadhe boodan kana hin qabnes rakkoodhaa miti. Fuula isaa murattuma qabuun xiqqoo jiisuu qaba. Maaliif gizee fuula naddaftan shafraadhaan, shafraan kun maqaan isii ni beeksisa. Shafraa jechuun takkaa'uu wanni jechuun shiggiree jennaan akka biyya teenyatti shiggiree tanaan fuula keenya ofirraa naddafnaa jechuudha. Maal naddafnaa? Rifeensa fuularra nu jiru xixiqqa xixiqqaa kana, rifeensa zaayidaa, akkasumatti rifeensa xixiqqaa fuularra nu jira keessafuu bakka akka tanaa, bakka akka tanaa, bakka akka tanaa kan nu jiru kana kanaan ofirraa fuunaa. Shafraa shiggiree jechuu, shafraa jeetiin 100 isin onnee dhaabee dhiifama gaa. Akkasumatti shiggiree kanaan ofirraa fuudhaa. Maal nurraa fuudhaa? Rifeensa xixiqqaa fuula keenya gubbarra jiruu fi. Haala kanaan ofirraa fuunaa. Asirratti isin argisiisuun hin danda'a. Argitanii, xurii, yaani xurii qofa, xurii jechuun coraa du'aa jechuudha. Kunoo ni mul'ata na fakkaata. Hayyee, coraa du'aa haala kanaan ofirraa fuuna. Akkasumatti rifeensa fuula keenyarra jiru, rifeensa yaani hin barbaadamne jechuun fuula keenyarra ka jiru haala kanaan ofirraa fuuna jechuudha. Kana erga ofirraa fuunee, erga ofirraa fuudhee fixee maaliin godhaa? Deemaati wanni isaa culbaan isaa tanaa miti, takkaa'u wanni keessa ture tanaa miti, ana waan biraarraa kanatti garagalchee jechuudha. Dhiifama, culbaa isaa darbeetiin jira. Kanan fayyadamaa jechuudha. Ifa kannaa fi waa hedduu kannaaf. Yalla, deeman fayyadamaa jechuudha. Ergan fuudhe boodan ati daqiiqaa 10 ta'ee san boodan itti deebi'e daqiiqaa 10 booda. Hayyee, amma kadeemaa kana godhadhee jechuudha. Ergan kadeemaa kana godhadhe daqiiqaa 5, daqiiqaa 10 fuularra dhiisetiniin san boodan deemee fuula kiyya dhiqadhaa isiniif deebi'aa. Hayyee, dhiqadhee isinii deebi'eetiin jira. Laalaa, farqii keessafuu maaligaa maaskiin kun haalan bareeda, maaskii deemaatii jechuudha. Akkatti ergan dhiqadhee yaani ni beeksisa, wanni naa kannee jira, maali ifa jaanii ni ifa naa kannee jira, nadaaraa jechuudha. Fa bareeda, haalan bareeda, anuu fi haalan naa ta'e. Kuni jira firifirii gurguddoo qaba yoo argitan muqashirri kun. Kun immoo black sugar jedhaniini haalan naa'ima. Black sugar jedhaniini haalan riixan isaatillee urgoottu, maasha Allah. Kunis maal nu kana ni beeytanii? Fuula keenya wanni irraa deema lazaa jettaniini, lazaa jennaaniin saha lazaan irraa deeme nadaaraa kannaa fi yoo makeup fayyadamuu baattelleen, yoo waa diddibatuu baattelleen, yoo akkatti fuula kee eeydee fuulli kee hin badu, wasaka hedduu hin guuru. Akkasumatti ijatti hin dhiyeessinu gizee waan akkana akkana hunda dibanne, yeroo hunda ijarraa fageessineetiti akka dibannaa jechuudha. Black sugar hin qabnes humaa miti. Maal fayyadama? Sukkaraa fi zeeta zeetuun fayyadama. Sukkara hurraa takkaa'u, yaani hunda hurraa haalan hurraa osoo hin tahin, sukkarri kun wanni waan lamaa miti, nawacii lamaa miti, tokko hurraadha, tokko xiqqoo jiraadha. Ka xiqqoo hurraadha, ka irra hurraasanii zeeta zeetuunii wajji waliin laayixanii akkatti dibattanii jechuudha. Scrub bareeda. Kunis an haga ammaa maaskiin isinii jiru jira miti, scrubiidha. Scrub jechuun muqashira takkaa'u ka fuula keenya maaligaa coraa du'aa irraa fuudhuu. Daqiiqaa 10 dhiisetiniin dhiqadhee isinii deebi'a. Kana yeroo dhiqannus, kanarraayis yeroo dhiqannu bishaan qulqulluudhaan dhiqannaa, waan takka hin fayyadamnu, saamunaa aynata saamunaa tokko hin fayyadamnu. 10 dhiisee dhiqeetiin isinii deebi'a. Hayyee, dhiqadhee black sugarirraan dhiqadhee, sukkara gurraacharraa jechuudha. Kana fakkaata fuula kiyya, ilaala akkuma ife gaa. Amma anaa an osoon isinii haasawiin isinuu yaani farqii guddaa ni argitanii, takka'u jijjiirama guddaa ni argitanii jechuudha. Ergan muqashira takka'u scrub sukkaraa fayyadamee boodan kanas maaskiidha. Kun maaskii. Maaskii afaan Oromootti bahara du'aa, biyyee bahara du'aa jaaniini, akkas jaaniini isaa biyyee bahara du'aati. Kunis kaampaanii L'Oréal irraayii jechuu. L'Oréal haalan bareedaa. Productiin L'Oréal hundinuu haalan bareedduudha, asliidha. Yani nam tokko osoo hin cinqamin, osoo hin yaadin fayyadamuu ni fuula isaa fayyadamuu ni danda'a. Kaampaanii guddoo beekamtuudha jechuudha. Hayyee, maskii kanan dibadha. Maskiin kun biyyee baharaa duutu jedhamti, طين البحر الميت jedhaniin asitti. Haalan bareeda, nadaaraa kannaa, ifa kannaa, fuula si haara Isinuu ni argitan. Amma hedduu isinitti osoo hin haasayin ijuma keessan akka argitanii fi numa laalaa qofa. Hayyee. Riixan isaa haalan bareeddu. Maaligaa fooleen isaa haalan bareedduudha. Akkanumatti ija irraa ni fageenya, ni fagaanna. Hayyee, hunoo dhiqadhee isinii deebi'eetiin jira. Wanni bahara du'arraa wallaahi dhugaan bareeda. Isinuu ija keessaniin arguu ni dandeessan. Yani farqii guddaa reefu gizeen viidiyoo seenuu fi ammaa jechuu keessafuu akhiraa kun haalan bareedaadha. Kana fakkaata. Kana boodan qinaa maaligaa biyyee bahara duutuudha ofitti godhee eegan fixee boodanii fuula kiyya waan jiisuun barbaada. Bishaanuma inni dhiqadha. Waa hunda waan amma godhadhe, waan sadeen kana hunda bishaan qofaaniin dhiqadhee jechuu. Kanneen hundaa'u bishaaniin hin dhiqadhe, yaani saamunaan hin dhiqanne. Saamunaa yeroo dura qofa seenu qofan dhiqadheenii jechuudha. Hayyee, kana boodan fuula kiyyan jiisaa. Fuula kiyya qinaaca kanaan hin jiisaa. Yooniin qinaaca kana hin qaban, maaskii jechuu, maaskii kana hin qabaanne, yoo kana hin qabaanne rakkoo miti, kireema kooliijina kanaan fayyadama. Kun dhugaan kireema haalan bareeda. Dhiyuma tanan eegalee baatii 2 3 deema. Haalan bareeda. Ani yeroon viidiyoo tiyya hunda waraabu takkaa makeup godhadheen beeku. Guyyaa idaa san malee makeup hin godhadhu. Maaligaa huulumaa fi bas lipstick malee makeup hin godhadhu. Kana qofan godhadhaa. Qinaarra kana wayya kanan isinii argisiisa. Maaliif haalan bareeda, haala waan naa ta'eef jechuun isin argisiisuun fedha. Fa akkatti bismillaahi asirraa eegalee akka dibadhaan murattiba dhugaan bareeda. Fuulaaf maal kana fuulli keenya yeroo hunda qilleensarraa waan adda addarraa lazaa dhaba, takka lazaa fudhata. Wanni jedhamaan dalagaa irraayis ni tahaa dadhabaa jechuu. Saniifuu koliijinni kun yeroo normal guyyaa normal, yani guyyaa caadii kanan fayyadama. Saamunaa kanaa fi koliijina kana qofan fayyadama. Dhugaan haalan bareedaadha. Fuula keetiif lamcaa kana, lamcaa jechuun ibsa kana fuula keetiif, akkasumatti fuula hayawii takka fuula jira takka jira jechuun jiraa fi du'aa jechuun dadhabaa jechuudha. Fuula jiraa jechuun akka tafsiira kiyyatti fuula jiraa jechuun fuula yani lazaa qabu, waziin isaa akkatti maasha Allah maasha Allah wanni annaaf ta'ee jira. Saniifuu kana qofan godhadha. Wallahi waa takkan godhadhu, huurmaa fi kana qofan godhadha malee waan biraa takka hin dibadhu jechuudha. Haalan bareedaadha. Saniifuu maqaa isaa feetan kooliijina Kaayiroo hedduu jira. Asis ni jira. Akka Kaayirootii miti garuu biyya tana maallaqni isaatillee guddaa miti. Riyaala 45, 55 waan akkanatti hin bitee yaadadhu. Garuu kanan caalu jechuu kooliijina jaama. Kunoo suuraa isaa akka gaariitti ilaaltanii wanni ja'atuu ni dandeessanii. Kana fakkaata. Harkitanii kunoo akka itti naraxxabe harkitanii. Wallaahi dhugaan bareedaadha. Fuula keetiif wazii kannaa ni ibsaa. Akkasumatti yeroo hunda fayyadamturraa fuula kee color tokko kannaaf jechuudha. Yeroo takka takka nuti bikkitun an keessafuu bikkitun adda, bikkitun adda, bikkitunis color, bikkitunis color jechuudha. Yani fuula waliin laaqamaadha. Saniifuu anwaaca aynata fuulaa takka aynata coraa hundaaf haa ta'u. Coraan keenya akkuma namni adda addatti coraan keenyas wal dhabaa miti. Akkasumatti kuni coraa hundaaf tahaa. Namni an himee fi fayyadame hundi haalan kanaa tahee jiru malee kanaan taane hin je'uun arkinee jechuudha. Kana fakkaataa. Kana boodan maaliin godha? Khalaas, fuula kiyya raxxabee fixeetiin jira jechuudha. Fixee. Khalaas, no, amma laalaa, amma farqii isiniitu haddada ana osoo hin ta'e. Laalaa, lamcaa isaa takkaa'u, ifa isaa takkaa'u, maal jedhaniin, lamcuma jennaan gaariiti hin beeku. Almuhim, san boodan hidhiifis ni ta'a, hidhis dibatuu ni danda'as. Anniin qabaa waan hin qabuuf an hidhiidhaaf vitamin E kanan fayyadamaa. Haalan bareeda. Yimkin amata 3 gahee kana ergan fayyadamee mummuramuu ni dhoorkaa, goggommina ni dhoorkaa. Yoon amma dibadhe haga gizeen uduwa godhadhu narraa hin deemu jechuu, narraa hin goggogu. Saniifuu vitamin kanan fayyadamaa jechuudha. Kana eessaa fiddee jettanii, maallaqni isaa guddallee miti. The Body Shop riyaala meeqaniin bitanii beektanii? Yoo asirra katabamaadha. Riyaala 22 jechuudha. The Body Shop irraa hin fidee, haalan bareedaa. Kana fakkaataa gabaabatti. Nagayaan naa tura. Akiid akka isinitti bareede takkaa akka isin ajabe abdii guddaan qaba. Maaliif, waan bareedaa waan taheefi, waan waa hedduu kan irraa haasa'u waan hin ofii jarrabe malee akkanatti waan hin mokkoriin takkaa waan hin godhatin hin jarrabu jechuudha. Saniifuu na dhaggeeffatuu keessan hedduu hedduu naa galatooma. Viidiyoon kun yoo isinitti bareede, yoo isinitti hin bareedin humaa hin godhina. Yoo isinitti bareede share, subscribe, like godhuu hin irraanfatina. Akkasumatti jalasa gubbaa jiru san, ha gubbaa jiru san, la ha jala jiru san, waan akka dawiliidhaa san tuqaadhaa, akka wanni haareen yeroo buuterraa isinii dhuftuuf jecha. Hayyee, nagayaan naa tura, nagayetti isiniin jedha.